አሉልሽ ነው እንዴ? ለምታመሰግናት ለምን ማለመሰግናት ታውቃለች? ሌባ እኮ ነች እሷ። ምን ማለት ነው ሌባ ነች ማለት? ተረጋጊ፣ እኔ አዳምጪኝ። እሺ ተረጋጊ፣ እኔ አዳምጪኝ። ይኸውልሽ ዲፈም ነደገ እሷ ለልጆቼ ነው ያደረሰችው። የገዛት ልብሱ ለልጆቼ ነው። አንቺ አለብሽው ምን ታደርጊዋለሽ? እሱ ነው ልብስም ልክ ነው። በቃ ለአንቺ ልብስ የፈለግሽውና ሊገዛልሻል። ያ የመጣው ለሱመያ ነው የመጣው፣ ለልጆቼ የመጣው። እኔ እሷን ላመሰግናት ነው የመጣሁት እንጂ ልጣላት አይደለም። ምን እንደምትይ ለመስማት ብቻ ነው። እንደውም ይሄንን ሀሳብ ጋይስ waan ajaa'ibaati jechuudha. Saayidoon Roozaa hin galateeffatee uffata sana fuutee Sumayyaadhaa geessuu isheetiif hedduu tokko ishee galateeffate jechuudha. Gin intaletti ishee maannaati hawwii moo maal jedhamtu kun jechuudha. Intan caracarte. ኧረ በስመ አብ እንዴ! በቃ ሰው እንደዚሁ እንደው በቃ ኧረ ሼሚዳ ኧረ ሀዊ ሼሚዳ ከነቲ እንዴ ሲጀመር jechuudha. Inni uffata bargit hundi keenya hin beekna Sumayyaa fi ijoollee isaatiif kan fide atiyyuu jechuudha. Miman የመጨረሻ ሰው እኮ ነሽ ገዴቢቱ jechuudha. ገዴቢቱ የመጨረሻ ሰው ስለሆንሽ ነው እንጂ ለአንድ ሰው የተገዛ ልብስ ለሌላ ሰው nama biraatiif jechuudha. Uffata nama biraatiif bitame tokko nan uffadha gaafa jettu በቃ ትንሽ እንኳን jechuudha. በቃ አታፍሪም እንዴ? ሺም የለሽም? ምን ነው ይሄ ሁሉ እንትን ብለሽ ነው? ከነ ሁንዳ እንትን ስትጣብሺ ስትዱፌቲ ጣብሾፍቱ ወይቲ መለያቲ ሲጀመር uffata nama tokkoof bitame ሲጀመር jechuudha. gaafuma inni akkasittiin ቪዲዮ ረቲ በቃ ይሄንን ለራስሽ ይሆናል ትለብሳለሽ ምናምን ጋፈን ሲንጀዱ አይ እኔ ራሴ ያለኝ ይሄ የሷ ስለሆነ ለሷ መውሰድ አለብህ የትራወተ ኢትሂሙ ቀብዳ ቱርተ jechuudha. ግን አንቺ ጣብሺ ወይ ዋንታቴፍ አቲወቹ ጣብሾፍቱ ጣብሺ ዋንታቴፍ akkana godhatte akkanumattiyyuu akka ati jechuudha faayidaadhaaf deemtu sirraa mul'ata jechuudha. እንዲሁ ይታያል በቃ ለሆነ ነገር ስለምትሄጂ እንትን ስለምትይ እንደዚህ ይታያል። አከንወትዩ ሱራ ቤከመቹ አከንወት ይፋፍ ብለሳ ነጋን ስን ይፋተው ከበጀምቶ ተፈርዶቶ ተፋ አከም ጅርታኒ ነጋ ቀብዱ ነጋን ቀባኒ ገለተ ረቢ እና እንተልቲ ከነ ዳጌፈዴ ተነን jechuudha. ባይነ ተኮ ነገረምቴ ምክንያቱም በቃ አክወይ ጎደት ሱማዩ ሮዛን እንደበደባ ማሮ ጀቴ ካተ jechuudha. ግን በከ ዱጋን ጅርቱቲ ዱጋ ጅርቱ ዱባቹን ጋሪዳ ዱጋ ዱባቹዳፍ yoo ta'e jechuudha. ዱጋ ጅርቱ jechuudha. ifa waan jirtu roozaan bargit roozani seedoo doobsaa jirti doobsaa jirti. seedootti heerumuu barbaaddi heerumuu hin barbaaddu. sababni isaa maa inni roozaan Sumayyaa waan jaallattuuf jechuudha. waan ishiin akkana godhaa jirtu waan Sumayyaa jaallattuuf Sumayyaa faana walitti dhiyeenya baay'ee waan qabduuf akka isiin miidhamtu hin barbaaddu jechuudha. akka isiin miidhamtu qofa osoo hin taane immoo isii faana wal dhabuullee hin barbaaddu. maaliifii namoo osoo roozaan garaa murtee raawwattee Saayidootti kan heerumtu taate Sumayyaa faana wal dhabuu dandeessi jechuudha. Hiriyaadha. Hiriyyanatiin isaanii dhaabachuu danda'a. Jaalala qabanii jaalalli har'a waliif qaban kun dhaabachuu danda'a. waa hedduutu jira. Kaleessa dheengadda jireenya baay'ee waliin dabarsanii bakka jira miti namni tokko gaafa biyya ormaa keessatti keessattuu jechuudha. keessattuu biyya ormaa keessatti hin beektanoo taatanii ijoollee baay'een jechuudha gaafa biyyarraa gara Saawudiitti deemanii Yamaniidha miti antittiin bakkeen isaan turan gaafa achi deemanii jechuudha. namoonni baay'een mana Saayidootti arrafatu jechuudha. mana Sumayyaatti. Sumayyaan kun hunda isaaniitiif haadha taatee jechuudha. dhugaa dubbachuudhaaf hin argina mitiira viidiyoo irratti. namni jireenya mana keessa akkaataa itti jiraatu ati keessa gadi buutee raawwattee akkamitti akka namni kun jiraatu hin beektu. bargit ati wanta ati beektu maa inni sooshaal miidiyaa irratti waan isaan fidanii sitti argisiisa. waan ija keetiin argitu waan gurra keetiin dhageessu mitiiree kanatti odeessitu. yookiin immoo nama kana ollaa nama sanaa gaafa taate yookiin immoo nama kana faana jireenyatti jiraataa jirtu nama kana faana waliin yookiin bakka jira bakka waanuma tokkorraa odeessita bar waanuma tokkorraa waan gaarummaa nama sanaas ta'e yarummaa nama sanaas ta'e
waan irraa argan tokko waan irraa nama sanarraa argite tokkodha kan itti haasoftu namni kamiyyuu. So kana dura wantoonni nuti argaatii turre yeroo itti jarri kun wal faana jiraataa turanitti yommuu itti namoonni gara Itoophiyaatirraa gara Yamanii gaafa deeman mana isaaniitti buqatanii inni hojii barbaadus gara hojii inni immoo achi turus achi ture. Haala sanaan akkasitti namoonni baay'een achitti gaafa mana isaanii keessatti buqatan argina jechuudha. Innaa biyyarraa dhufan achuma keessatti immoo haala jireenyaa isaaniif mijachuu baate achitti haala mijeeffatanii sanaan booda gara hojiititti namoonni baay'een amma yogguu laaltan hawwaan kun ifaan akka biyyarraa dhuftee mana isaanii turtee achuma keessatti otuma jirtuudha kan isaan iyyuu gara na bira dhufan natti fakkaata. Isaan waliin turtee sana booda biraa baatee waan kireeffatte haa ta'u waan akkasiiti. Deebisee namoonni baay'een jechuudha namoonni baay'een haala akkasiitiin isaan biratti qabbaneeffatee beelasaa dadhabbiisaa sanaan booda gara jireenya biraatitti kan darban jiru. Tarii amma mucaan kunis yeroo itti achi turte sanatti wanna tokko bakka jira miti waan tokko isaan oolmaa tokko isaan ooluu danda'u yeroo sanatti. Kanaaf sababa kanaaf namni immoo oolmaa xiqqashuullee maan taane gaafa oolmaa siif oolmaa nama sanaa hin dagattu ati keessattuu biyya ormaa keessatti. Keessattuu jechuudha biyya ormaa keessatti. Sababa kana ta'eef amma Roozanii yeroo sanatti Sumayyaan kun akkuma akka haadhatti akka boleettitti akka hiriyyaatti taate fi mucaa kana waa hedduuf isheedhaaf dhaabachuu dandeessi. Sababa kanarraan kan ka'e jaalalli isaanii akkuma jiru ta'ee ammallee immoo yaanni yeroo sanaa waan keessa jiruuf mucaan kun isiirraa gargar ba'uu hin barbaaddu na fakkaata gaafan itti yaadu. Akka isheen miidhamtullee hin barbaaddu. Akka namni biraa immoo jidduu isaanii galullee hin barbaaddu. Daa'imti kunis akka isheen bittinnooftu hin barbaaddu. Namoonni baay'een keenya nuti amma fakkeenyaa fi waan daa'imaati irratti gaafa dubbannu akka jarri kun gargar ba'an hin barbaannaaree hin barbaannu. Akka isaan walitti deebi'anii jireenyi bareedduu godhatanii daa'ima kanallee waliin guddifatanidha miti kan nuti jechaatii jiru. Yaa'u akka nuti jennee isaan hin jenne malee. So kanaafiyyuu jechuudha. Yaanni Roozaa yaada kanadha. Yaanni intalittee ishee immoo amma dhuftee kana hawwiimoo maal jedhamtu kana waan inni qabu hunda xirri bututtuullee jechuudha bututtuullee intii arabannaati ishee midhaa arabannaati ishee nuun awwaarradiin eessaa baatee dhufte ati sil eessaa baatee dhufte lafa jalaa baatee dhufte moo uffata nama tokkoof bitame lamin maaf narraa fudhatama inte yeraasaa akkoo ነው ለሳ ብሎ አይደለም እንዴ ተገዛ isheedhaaf jedhee bitame akkamitti uffata nama tokkoof bitame akkamitti narraa fudhame jettee raawwatee tan caraccartee mucaa rukutuudhaaf kaate. Ajaa'ibuma natti ta'e baay'ee nama dhiba dhugaa dubbachuudha fi intalli kun immoo Saayidoo faana akkuma Sumayyaan jettee jireenya garaa fuulduraa itti fuftee jiraatti isinitti hin fakkaatin. Waan ishee barbaachisu qofatu jira waan ishee barbaachisu sana fayyadamtee irraa deemuudhaaf. Kun immoo gilxii jirudha jechuudha.